yaatija taguuga kasaa kana warri keenya dur muuze itti naqeeti gubbaa faltiidhaan ukkaamsaa jechuudha taguuga kana micha oromiyaan bulche jedhu isaaf oromiyaan naannoo masaasani maaliif gaangistaroota gandaa jaarrate yoo tokko waajee shuguxiif kiishaa fudhatanii namatti ol dhawanii durriyyeen hiikaa biyyaan beeyne biyya wajji qabnaan beeyne biyya waliin qabnaan beeyne wajji dhalanneen beeyne warri waan nyaatu malee waan biraan beeyne homelessonni biyya alaatii galanii most of them are homeless warra ala kanatti ilmaan saanii guddisuu dadhabe ka ilmaan saanii food stamp jalaa hin beeyin ka ilmaan saanii gargaarsa mootummaa jalaa hin beeyin arra biyya dhaqaniiti shuguxii baafatanii sabboontootaan sodaachisuu yaalanii jechuudha homelessonni Ameerikaa fi Holland irraa galee jechuudha warra biyya ambaa keessa dalagatee dafka saanii nyaate fakkii ta'uu hin danda'in anta isu wajji dubbattu tun guyyaa tokkoof mootummaan biyya keessa jiru taajameen beekoo mootummaan na haajame malee gibira kafaluuf guyyaa tokko mootummaa biraa dhaqee qarshii mootummaa nyaadheen beeku guyyaa tokko ilmaan kiyya sadaqaa mootummaatiin guddiseen beeku guyyaa tokko ilmaan kiyya meedikaala mootummaatiin guddiseen beeku akkana xab godhee nama jiraachaa ture jechuudha tanaafii sagalee ol baasee dubbadhaa jechuudha akka keessani biyya galee lafa haga fuula adurree yookaan hanga fuula basoosan fudhadhe ummata kiyyarra ficcisiisaan jiru jechuudha yaa itti gaafatamaan poolisa federaalaa hattuu naggaadee lafaa jechuudha akka Dammallaash Gabra Mikaa'el mataaf ajaja poolisa federaalaati garuu hannaani maqaansaa lafa dirree dhawa lafa hiyyeeyyirra buqaasan keessa jira jechuudha isaa fi gaazexanyoonni hoomlesoonni lubbuu isaanii dadhabanii galanii mootummaa kana jalaa biddeena muraa tokko nyaachuudhaaf ganamaa galgala mootummaa faarsan maaltu faaruu fide maaliif waan paralyzed ta'aniif waan dalagatiin jiraachuu hin dandeenyeef dhiiga ummata Oromoo gannaqaa faarsanii jiraatanii jechuudha biddeena guyyaa tokko faaruu nyaadhee buluurra sakandii takka dhugaa Oromoo dubbadhee beelaan du'uudhaan filadhaa jechuudha yaa bada gadhoota biyya faranjii keessattuu jiraachuu dadhabe warra takka biyya faranjiitti wal fara jalaan bahin warra ilmaan keessan child support kafaluu dadhabee galeedha maqaa keessan tokkoon keessan wal beeyinaa jechuudha arra dhiiree fi jetteeti miidiyaa biyya san irra teesse arraba nama haqachuu barbaaddaa jechuudha lafa hiyyeessaa irraa fudhattee lafa hiyyeessaa maqaan kee keessa jiru ba'aa ummata Oromoo taatan kanaaf ammallee kaniin jo ajjechaan baha biiftuu irra deemu jirtu ajjechaan ona jaarsoo irra deemaa jirtu saamamiinsi lafaa ka deemaa jiru naggada kotorobandii mootummaan Abiy Ahmed namichi finja'uu fi jeneraalonni isaa yakka kana isaaniitu baha biiftuu irra gaggeessaa jira Mustafeen humna qabaateetii miti shiftoonni Ogaadeen humna qabaataniitii miti green lightiin bakka irraa kan namte qabdi jechuudha amma mee jeneraalota baktii kana maaliin yaadanne yoo isaan du'an bara dargiitillee jeneraalota du'an san way barbakka kanaatti weerartuu Somaalee dhawe barbakka kanaa daangaa kabachiiseen kanneen warra garaan keessi cumaa kana akka Geetaachoo Guddataatiif akka Biraanuu Juulaa kana maaliin yaadachuu ta'a Oromoon warra lafa gurgure warra saba gane warra biyya gane warra daangaa maallaqaan sharafate enne yaadachuu deemnaa jechuudha ka garaa nama nyaatu maqaan isaanii maqaa Oromoo wanni isaan godhan waan farra Oromooti jechuudha taantaatu tagartee Oromiyaan bulcheetu takka shimeetuun qabrii haadhasiiti babbaa isaaniitu gurgurachaa jiran lafti tuulamaa baabbush huttee hin jirtu taan Dubaay fudhate taan kaan fudhate waan biraa dhabanii qabrii warri isaaniitti awwaalame gurgurachaa jiran lafti gammaaf ta'eenyu lafa bahaa tana baha biiftuuti lafti Baalee huttee hedduusi gurra isin calaw lafti haftetamimma lafa baha biiftuuti baha biiftuu weerartoota kililii shaniitiin cabsuun dhihoo Oromiyaa weerartoota faannootiin cabsuun sagantaa namichi Maraataan Abiy Ahmed ja'anii fi jeneraal
geetaachoo guddataati biraanuu juulaa lafa kaayyatanii jechuudha. Ani guyyaa tokko dhugaa Oromoo dubbadde addunyaa tanarraa galu. Nama dhugaa Oromoo nyaatee bara 5 jiraatu nan godhin. Nama dhugaa Oromoo dubbate sakandii takka jiraachuudhaan filadhaa jechuudha addunyaa tanarratti. Maaliif sabni Oromoo ja'anni jiraata. Angaruu namni ni du'al duraa fi duuba. Dhugaa Oromoo ukkaamsee deemuun barbaadu. Garuu Generaaltichi geetaachoo guddataa faan dhugaa Oromoo liqimsanii dhiiga Oromoo dhuganii garaan baasanii lafa Oromoo gurguratanii baankii guuttatanii jireenya hagam takka jiraatta. Mee isiniin gaafadha. Generaalota Oromoo wanni ifiin jettu kolkoleen biyya keessaa tun hagam takka addunyaa tanarra jiraattan. Ilmi namaa addunyaa tanarra jiraachuuf sagantaan baafatu. Haguma rabbiin isa jiraachisa jiraata. Garuu ummata Oromoo akkana gootanii hangam jiraachuu deemtan. Barqeeroon Oromoodha. Kakalee mooraa wayyaanee keessaa isin baase. Gariin keessan kophee wayyaanee dhiqaa turtan. Gariin keessan jaakeeta wayyaaneetiif deemaa turtan. Barqiiga isaaniiti isin fide malee gootummaa fi dhiirummaa isinitti loltanii asin dhuftanii qabdanii bar. Akkasin ni beeytanii. Wayyaanee akkasi funyaan ol qabdee ana malee rabbiin hin jiru ette dargaggeessinii fi shamarran Oromoo funyaan lafa gadhaabanii achi baasanii bar. Akkasin ni beeytu. Ansilaan generaalota Oromoo wahuma generaala jee maqaa Oromootiin achi keessa jiru san silaan isin tahe haada fidhaweetiin bishaan dhengadda eebiftan san bishaan murmur achi keessa if gaddarbasida jiraachuudhaan hin malleessin. Isin warra dhiiga haadha teessanii gurguratudha. Isin warra lafee abboottii teessanii gurguratudha. Isin warra dhiiga Oromootiin borcee baasudha. Kanaaf kagaraa nama gubu ajjeechaan warri kililii shanii qaceelfama jiran generaalota kanaatiin fudhatanii naannawa cin'asanirra gaggeessaa jiran kana caala hammachuu deema quba qabaadhaa Oromoo. Kana caala hammachuu deema. Oromoon bahaa ilmaan afran qalloo akka ilmaan Falastiinitti isin baha Oromiyaa keessatti lafa hanga siinii takkarra isin kaayanii yoo achi warri nyaata addunyaa namaa ergu samiirraa isinii gadi hin daddarbine maal naan jettan jaa. Because isin balleessuudhaaf qaama sadiitu isinirra walii galee jira. Qaama mootummaa Jabuutii Usmaa'ilu Margeelle namicha baalagee dubartii gurgurachaa beekana mootummaa naannoo kililii shanii kaja'u kana mootummaa Abiyyi Ahmadiin ka generaalota geetaachoo guddataa maqaa joon gaggeeffamu. Geetaachoo maqaa warraati guddataa maqaa kanaan nama raree malee waan biraatii miti. Ka maqaa guddataa qabaatee Oromoo xiqqeessuuf fi balleessuuf ganamaa galgala hojjetu jechuudha. Dhumti keessan hin bareedu. Dhumti keessan bareeduuf hin taa'u. Dhuma keessan waliin agarra. Kanaaf abboottii teenya ta'arra akkasitti liyyuu hayliin mataa keessa dhooytee Abiy akkana godhu shorra isaa ja'an san isin warra jannataati. Rabbi rahmata isiniif haa godhu. Du'e ka isin ajjeesee fi ka isin ajjeesitu jiru malee isin haqa keessan irra dhumtan. Namni haqa isaarra du'e shahiida. Namni daangaa isaarra du'e shahiida. Ammallee beekaa Oromoo. Jarri warra Isaa fi Ogaadeen baanan kun yoo isin duraaf okay. Ammallee dhaadannoon isaanii galgala kana haga gaara mul'ataatii miti. Kana ka godhu jiru isaanii miti. Mootii 7 kiiloo 4 taa'uu jechuudha.